Rakkoo nageenyaatii fi rakkina garaa garaatiin barattoota qormaata biyyaalessaa kutaa 12 osoo hin qoramin hafan barattoonni 18,000 ol ta'an akka qoramaniif qophiin taasifamaa akka jiru tajaajilli qulqullina barnootaa fi qormaataa beeksise. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa adoolessa 19 bara 2015 marsaa 2 kennamuun ni beekama. Rakkoo nageenyaa naannoo Amaaraa fi naannoo Gaambeellaatti uumameen qormaata guutuu fi qormaata muraasa barattoonni qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa osoo hin fudhatin hafan jiraachuu isaanii itti aanaa daayirektara olaanaa tajaajila qulqullina barnootaa fi qormaatilee obbo Tafarraa Fayyisaa himaniiru. Kana keessa Gondar, Gaambeellaa fi mana sirreessatti barattoota 17,753 akkasumas biyya alaatti barattoota 300 ta'an qormaata biyyaalessaa osoo hin fudhatin hafan ni qoratamu jedhaniiru. Yuunivarsiitii Gondaritti iddoon qormaata buufata 3 qortaman keessa barattoonni 16 fi 580 ol saayinsii uumamaa gosa barnoota 2 fi 3 osoo hin qoramin hafan jiraachuu himaniiru. Rakkoo nageenya naannoo Gaambeellaatti muudateenis barattoonni saayinsii uumamaa fi saayinsii hawaasaa 100 ta'an qormaata guutumatti kan hin fudhannee fi qormaata muraasa kan hin fudhanne jiraachuu isaanii himaniiru. Barattoonni 982 mana sirreessaa keessatti argamanii fi sirna barnoota Itoophiyaatiin biyya alaatti barattoota baratan dabalatee waliigalatti barattoonni 18,000 ol ta'an qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa hin qoramne jiraachuu himaniiru. Sababa rakkoo nageenyaa uumameef keessumattuu Yuunivarsiitii Gondoritti kaampaasii 3 keessatti barattoonni qormaata fudhachaa turan qormaata osoo hin xumuriin addaan kutuu danda'aniiru. Haaluma wal fakkaatuun naannoo Gaambeellaattis sababa rakkoo nageenyaa uumameen baay'inaan qormaaticha fudhatanis garuu barattoonni muraasni osoo hin qoramin hafaniiru. Gondar, Gaambeellaa fi mana sirreessaa keessatti barattoonni argaman walumaa galatti barattoota 17,753 akkasumas biyya alaatti sirna barnootaa Itoophiyaatiin barattoota barachaa jiran 300 qormaata hin qoramne. Qophii taasifamaa jiru kana milkeessuuf maxxansi qormaataa, humni namaa fi baajanni qophii ta'uusaa ibsanii bulchiinsi naannolee biiroo barnootaa fi maatii barattootaa waliin mariin taasifamaa jira jedhaniiru. Gondar akkaabaabii itti fatale barattoonni qormaata hin qoramin mana sirreessaa Yuunivarsiitii Gondarii fi naannoo Gaambeellaa iddoo tokko tokkotti akka qoramaniif sagantaan kennisa qormaataa qopheessaa jirra. Hojii maxxansaa humna namaa baajataa fi gama keenyan wanta nurraa eegamu raawwachuu jalqabneerra. Rakkoo nageenyaa furuu maatii barattootaa fi barattoota waliin qophii keenya xumurree waliigaltee keenyan qormaata kennuuf hojjechaa jirra jechuudha. Barattoonni sirna barnoota Itoophiyaatiin baratan barattoonni 300 hagayya 28 hanga qaammee 2 bara 2015 kan qoraman ta'uu himaniiru. Rakkoo nageenyaa fi sababa garaagaraatiin qormaata biyyaalessaa osoo hin fudhatin hafan marsaa kanaan qoramaniif hatantamaan bu'aan qormaata isaanii barattoota adoolessaa keessa qorataman waliin walqixaa akka hojjetamuuf karoorfamee jira jedhaniiru. Tamaariwwan bannisu baalfaxxaruutu chigir kaleela wada haala maqirati illibbaachuu. Rakkoo barattoonni hin uumneen barattoonni duubatti hafuu hin qaban. Kanaaf nuti qormaata kennuu kan dandeenyu bu'aan qormaataas kan adoolessaa qorataman waliin walqixa dhaqqabsiisuuf hojjechaa jirra.